Yuusuf abdatuma fakkaata. Waluma fakkaata laal akkanumaan siin ja'a akkanumaan siin ja'a. Manaas bareemi guyyaa biraatiin dhufaa. Taa'a. Yuusuf yoo jiran san ballama qabuutiin bara. Maal, amanuu Teetii dadhabde fardiidha jee dhufeetiti. Taayi taayi. Laalatti niin deemaati na dhageessiif maatiin. Amanuu dadhabde ishuma Na dhageessiif maatiin. Ay ililli. Sinna dhiisteen deemtu akkaman qalbii Laa ana si bulu si geeletti yaafee ana irratti jaalatu bira inuma hin bulu. Dhiisteen deemini birma buli haa. Geelee! Qaama seetu jira. Way meena dhiise irra Taa'e, akkuma taa'e. manaa bahee dhufe silaa agartee ajaa'iba duutaa siin jaa. Maal na jarjarsite waan maaliif akka muddamte silaa? Baay'ee turte iyyuu baraan qaata fi tasii turre. Turee amma hanqumaan karaa kana deemu karaa ni beektaami karaan biiziidha bara. Arra bar waan ajaa'ibaa takkaa sitti museyaame. Guyyaan har'aa kun guyyaa duraanitti hundarraa guyyaa addaati beekte. Hayyee Mucaa dhiyeenyi kana wal barannee tokkoon beekte bika telefoonaan si bira taa'ee numaatu itti haasa'u ture. abdataa naan jette sanii. Ee bariisa sanii fuutee ma akka ati inni si dura sin geenye si dura si yaame beekte. Haya. Anillee wayi takka argee beeka duraan wal dubbisuu turre malee takka ijaan agarre ni Ee, beektaami. telefoonaa wajji haasofta. Wajjumaan agarraa nama akka biyya kennite. Wajjumaan agarraa dura akka taskeettu daddafee akkas si yaame. Mee kayaa geelee. Inni duboo mana ni beekaa telefoon wajji haasa'aa turtan malee qaamaan waliin agarre waliin beeynuun jettanii. Ammaa bar fiduun ammaas gahuun dhabanii ammaan nama isa beeku bar nama beeku nama mana keenya beeku nama as fidu isaa godhee jira nama fidaa jira. Ani haameetanii siin jiru kaa osoo hin dhufneen duratti hiriyyaan bar wayii qabaaraa moo maal walii laaltii barka. Eewa. An kanii si hawwu laal. Laa ka deemu deemsa guutu, ka dhaabbatu dhaabbina guutu, ka bareedinni isaa akka qalbii nama fuudhu, ka qaama qabu. Kanuma dhalaan niyyaa isii keessa feetu, ka dhalaan hundi bar waan niyyaa isii keessa feetu jira bar. Sama si haa godhu siin jaangeelee tiyya. Akkasii rabbi haa godhu kaageelee bar nama na jaalatu nama na yaadu bar sumaan qaba bar. Yaa hiriyaa keenya dhageessi firma. Sanuma rabbi nu haa godhu gaa. Nuti illee kaamee tattalfannee ta'a. Qob qob jennee hina. Hiriyaa isaatiif illee nu laalu haa. Rabbiin nama akka ati jettee kana haa godhu geelee ijaaddamee waa hundaaf hojjuma agarraa amma dhufuu kaan sa'aatiin isaan dhufan daqiiquma shanii hafee yoo guddattee. Hee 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 tattalfadhu haa. Laal hee foxa kana siraa jijjiiriti. Shaashaa jahi. Kottu haa. Hee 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 hee. Kottu manni kana adda isin. Osoo jiratin na dhufe. An deema jirtu. Isa isa isuma ta'uu qaban. Seenaa eenyu seenaa? Olma seeni jii. Oluma seeni oluma seeni. Seeni seeni kottu seeni. Ani isinirraa inni garagalaati. Wal dubbisaa yaa illaa. Kottu seeni taa'i abdataa taa'i kottu. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Taa'i kottu taa'i. Eenyu akkanas jiru si hime. Ni beektaan isaati geelee isa? Eenyu baanta? Sumaan baana kaa ati Yuusufii miti. Mee dhaabbadhu mee ni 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 laata. Ara geelee maal taate? Lakkee lakkee nama beektu miti yaa Yuusuf. Maal taate geelee? Yuusufii bara. Obboleessa kiyya lakkoo kiyya tokko jira maqaan isaa Yuusuf isa ta'uu dhabu an abdataadha. Ati abdataadha. Ayaan abdataa. Taa'i taa'i Ati asii maal maal taate isa barsiituu? Gattaa jemme. Gattaa'i gattaa'i as gadi Nan gattaa'i. beektu ana abdataadha. Gattaa iyyee abdataa gattaa. Taa abdataa. Abdataa. Namatti kennuu hin barbaanne haa lafa kaayan boodaan lafaa fuudha. Lafa kaaya. Taa abdataa. Abdataa. Yuusuf bar Yuusufin sisee bar Yuusuf. Lakkii ani Yuusufii miti obboleessa kiyya kana fakkaatu jira an abdataadha. Lakkoo kiyya inninis akkuma kiyyaatti uffata waluma fakkaanna walirraa muraadha. Si fakkaatte. Ati amma Yuusufii miti. An Yuusufii mi abdataadha ani. Abdataadha. Ee abdataa siin jedhu. Anaa see. Irra hin deddeebi'in kaaye. Siisee. Fuula reemaan akkasitti gaqqaba kaabdata. Kanniif reemaan hin deemte kanniif kanniif. Keessummaadha takkaa mana kana dhufe ni qaanfataa dhiiste. Ni qaanfata. Irraa fudhadhu waan sii fide haya. Fudhadhu. Natti kennu. Kanniif kanniif abdata. Kanniif. Ililii bareeddu dubartii fiduu beekta akkam? Akkasiini ee bara dubartii bareedduuf ooma bareedaa gaarii jeeti. Obboleessi kiyyaas Yuusufis ni fidaa bara. Ati Yuusuf beektaami? Ati isa geelee bar maal taate isa? Geelee maal taate? Mee as garagali siin Yusuf jira bar. Ati Yusuf kateettu kami Yusufin ati baantu ani Yusuf qaadhima wayituu qabu naan jettee mi Yusuf ati beektu wayiiti jira keessa fakkaatu. Bar qaadhimaa niin qaba bar wayin sii mee qaadhimaa kiyya tokko jira. Kanatti himne akkati qaadhimaa qabdu beeku bar maal taate isa? Ee bar ani suutumaan wal isin barsiisa jeetiin kanuma fakkaata kaa nama akkatti muree isa achi kaa'e bar. Akkanuma nama akkatti tolchuma biraa achi kaa'e laa. Tolchaa ilma namaa Sa abdataa fi wal beekan jechuu keeti? Abdataa wal fakkaatan jechuu keeti moo akkam isaa? Abdataa moo? Abdataan Yuusufuma fakkaata. Yuusuf abdatuma fakkaata. Waluma fakkaatan laal akkanumaan siin ja'a akkanumaan siin ja'a akkanumaan siin ja'a. Abdataa waan takkaa agartee kana booda na dura abdataa beekta? Abdataa moo? Yuusufin beeka kanuma fakkaata. Yuusuf abdataa. An Yuusuf naan hin jeeyin amma booda an abdataadha. Maqaan hin qabne narratti hin maxxansini. Maqaa sirraan keenyee bar. Barsii fi obboleessa keetii walirraa muraadha. Maqaa sirraan keenya. Geereetii bara dubbiitti guddistee nama keessummaadha nama takkaa mana kana dhufee hin beeknetiiti nama takkaa ijaan argee nutu wayi takkaa nu argee beeka hin qaanfata haga waan inni dhugu fidee fi dhufaati haasofsiisi akkana jeeyin akka mee amma jettuun kana jeeyin tasgabbaayati mee jajjabdaati Lakki lakki taa'i taa'i an guyyaa biraatiin dhufaati. Laa laa sii fideetiin dhufa akkamitti osoo waan takka Nin deema guyyaa biraatiin deebi'aati. Maal Mana taatee akkana jejjettere? manaas bareemi guyyaa biraatiin dhufaa. Taa'i. Abdataa fi Yusuf wal fakkaatanii bara. Wal fakkaatanii. Eh. Akkamiin namni wal fakkaata? Akkamitti ati kana hunda nama adda baasuu dadhabdeeti bar guyyaa takka nama agartee hoo gizee manaa guututti nama agartee hoo nama san ni beekta. Ati akkamiin nama wal fakkeessite akkamitti akkamitti wal si fakkaatan kana hunda? Wal fakkaatan Abdataa fi Yusufii wal fakkaataa bara. Yusufii fi Abdataa wal fakkaataniiti. Geelee amma dura akka qaadhimaa hin qabne akka nam tokko nuun hin beekne natti himtee jirta bar. Akkamitti har'a dubbiin na dhibu jirti bar akkamitti qaadhimaa qabaachuu dandeesse duuba ati har'a? Lakkii akkasii miti bar. Ani hanqaan qaadhimaa gaarii nama gaarii kana fuudhu. Akkanumatti kaa wajjiin haasaa jee si himuu feene. Hogguma fuunii fi heerumni san dhufe na laallachuu dhufe jee si hima jeetiin taa'u jiraati. Eega Abdataa fi Yusuf wal fakkaatan kaa. Dubbiin nama wal fakkaate beeyte amma laal Yusuf yoo wajjin ballama qabaa bar kan hin dhufees. Wayin si hime Yusuf yoo wajjin osoo ballama qabuutiin bar Maal amanuu teetii dadhabde fardiidha jee dhufeetiti. Taa'e taa'e. Laalatti niin deemaati na dhageessitti maatii. Amanuu dadhabde. Na dhageessitti maatii. Ay ililli ililli kaa geelee ililli. Dhiifama naa godhi yaa geeleetiyya. Yoo dubbiin akkuma akkasitti taate anaa isinii beeka isin lachuutu. Maal jechaa jirta ka geelee maal taate? Nageetti nageetti Yusuf wajjin ballama qaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل كن ظاهر منام. Olaana eessumaan dhufte. Har'a eessaa achi dheeyitee taa'u jirti. Yaa Rabbi har'uma na baasi. Mucayyoo bareedduu xiqqishoo sana harkadhee amma isiin na dhufte. Yaa Rabbi har'uma na baasi hafeeti har'a. Yusuf Yusuf Ee. Yusuf Yusuf Oo Yusuf maal jette san? Yusuf Har'a maal inni maraatte? Jechuun kiyya. Nan jeeqimmee xiqqoo. Mataan kun sanuma dhukkuba. Wayin dalaguu barbaada garuu. Ati obboleessa ni qabdaa isaa? Maal taate magartuu har'a? Manaan jirtaa? Jechuun obboleessa ni qabdaa? Mucaa tokkoon bar karaa irratti argee bar kanuma si fakkaatu. Uffataas akkuma kiyyaa kana uffatee deema. Uffata akkana gabbaa taati gisee gabbaa. Ani yeroo hedduu akkatti deeme. Inni noo akkanuma qaba. Qaamni isaatis akkuma kiyyaa kana. Sitti hin fakkaatin kaa gizee gizee namni akkamiin wal fakkaata biyya takka keessatti. Hayi dubbiin tun akkam isaa? Ee bargaa namni wal fakkaatu kun bikka fagoo fagootti gartee koba koba jiraata. Nama torbaaf wal fakkaata jaan addunyaa tanarratti. Hey. Torban biyya akkanaa dhiyoo tana keessa hin jiran garuu an obboleessa immoo nin qaba tokko kana fakkaatu lakkoo kiyya. Kanuma si fakkaatu. Lakkoon kiyya. Mataanis, gurrinis, funyaanis, afaanis hundi bakka hundaan nu kan wal fakkaattan. Saati qaraatii ni dhiiste dhiyoo tana. Mee dura dubbii sannaa deebisa kafartitti hin jiraa barka. Taqaraatitti deebinaati. Amma dalagatti hin jira silaa na dhiiste natti tola. Meetti deebinaanis bar dalagaa addaatitti hin jiraa barka. Maraattuudhaa isaati. Maraatoo mina hin qabu. Maraadheetiin dhufe. Kanuma akka keetii karaa bakka itti argetti argee dhufe. Dhiisi dhiisi naa deebisi mee naa deebisi. Hin taphatiin kaasaa magartu maal taate? Taphni eessa jira? An taphachuutti hin jiru bar. Yuusuf Yuusuf obboleessa Abdataa jaan qabdaati. Ee bar yaa abdataan san lakkoo kiyya. Eessatti agarte abdataa immoo? Inni gaa xiqqoo narra qallaa fakkaataa bara akka kiyyaatti akkana gabbataa si miti. Hayi sirra qallaadha xiqqoo. Ee narra qalla xiqqoo ee. Eessatti agarte ati immoo isa sila? Hayi ati amma inni sirra qallaadha jechuudha. Ee bar narra qallaadha xiqqoon siin jee. Hayi ati amma sirra qallaadha jechuudha. Tar meeqaan itti deddeebi'a gaasa? Obboleessi kee sirra xiqqaadha ati amma obboleessi. Magartu maal Eessa taate reeterra? isaa? Gattaa mee ija na dhooyte maal Ijaa taate? miti ganaa lubbuu isa keessaa baasa. Ati eessa reeterra? Gattaa mee siif inni maa gattaa? Duraan ati ilillii futee eessa reete? Ilillii futee eessa reete? Ija na beeksite gattaa siif inni Ilillii maa? futee eessa reete siin jee bara. Siif himuuf hin deemaa gattaa? Dafi naayim dafi dafi naayim dafi naayim yaa naayim dafi. Ani magartuuti. Bar reefu gizee achitti na agarte san anuma Yuusufuma akka gartee taphni na harkatti hin banne jeetiin atiis nama biraa abdataa sitti fakkeesse. Dubbiin tun naaf hin galle ani maal jechuu keeti naan galle bara. Sitti fakkeesse sitti fakkeesse maali? Ee Magartuu siif galaa na dhageeyfadhu mee. Gaafa duraati warri keenyaa fi warri sii maatii keenya lamaan jidduu rakkina guddaatu jira. Duba kana keessa maaltu naqe? Maaltu dubbii tana kana keessa naqe ree? Dubbii wanni kana keessa naqe bar na afaanitti hin qabinii mee na dhageeyfadhu haa. Rakkina guddaa warra keenya lamaan keessa jira. Obboleessa kiyya hedduu miidhan. Aniis gartee miidhaa obboleessa kiyyaa san obsuu hin dandeenye. Kanaafuu aniis dirqama warra sanirraa kafalachuudhaaf karaa mucayoo isaaniitiinin dhufe jaalala fakkeesseetiin isis seenee waan isaan nu godhan san gumaa obboleessa kiyyaatiis isiirraahin baasuudhaaf gama isiitiin dhufe. Kana keessa ililliin fideefii dhufe san ilillii sitti hin fakkaatin haa diimaattu malee ilillii dhiigaati. Dhiiga obboleessa kiyyaa. Akka gartee taphni kiyya na jalaa hin banneefin atillee bikka sanitti abdataa sitti fakkeesse. Malee kanuma wanni jira. Wanni takka hin jiru waan biraa. Nan shakkin ati. Ahaa akkanaa dubbiin. Ee. Duba ati ammaan tana ani hiriyyaa tiyya akkanatti sii miidhuu ani sitti hin dhiisa mee. Ee na dhiista Magartuu akkaataan itti na dhiistu yoo gartee isaa wajjiinin jiraadha jettee fuula duraaf jaalala ka naa qabaattu taate na dhiifta. Kana bichaa miti, na dhiisuu bichaa miti, na cinaa dhaabbatteetuu na gargaarta. Gumaan obboleessa kiyyaa gartee akka gumaa keetiiti. Maaliif an na wajji jiraachuuf rakkina kiyya hunda na wajjiin gartee rakkoon keessa jiru na wajjiin bahuu qabdaatiis. Kun dirqama naafi sirrallee jiru. Magartuu, tana sammuu teete keessa kaayi. Wannummaan guddaan isaan obboleessa kee kana godhan maali? Dubbii tana naa himuu keetiin duratti ani akkamittin sirraa amana? Ee Magartuu, dhugaa keeti. Wanni obboleessa kiyya godhan seenaan dheertuudha. Garuu gabaabseetiin sii hima. Obboleessi kiyya obboleettii isiiti jaalata. Qaceelloo jaalata ijoollummaadhaan lubbuu walii baasan. Saanaa takka waliin nyaachaa waliin barachaa guddatan. Garuu ammoo gaafa bultii jaaruuf qophaawee inni warra isaaniitti itti dhaqu warri isaanii dide. Isiinis itti garagalteeti nama biraa heerumte. Obboleessi kiyya sababa saniif barnoota isaatii fi waan inni fuulduraaf nu yaade hunda dhiisee biyya san keessatti maraatee huccuu facaasee deemuu eegale. Sababa kanarraan kan ka'e aniis obboleessa kiyya abdiin irraa qabnu baratee doktoora ta'ee warra keenya fayyada jennee yaadaa turre. Garuu obboleessi kiyya gizee maraate. Sababa saniifin aniis biyya tiyyarraa baqadhee biyya Arabaa godaanee laffe'ee warra keenya gargaaruu mudadhe. Arraan tana garuu biyyaan itti baqadhe keessattiin isiillee arge. Gizee intala warra sanii ta'uu beeke. Akkam si fakkaataan ijaasan baachuun qabu. An waan takka isiin jaaladhu isiin na jaalatti. Ammoo an maraatuu obboleessa kiyyaan fedhan san maraatuun maraatuun deebiti isiis maraachuuf kanii yaada qabu. Kanuma wanni jiru. Akkaan odoon hin dheereessin gabaabdutti maal si fakkaataati? Na dhageedhaa siif hin himaati. Na dhagee Yusuf. Yusuf laal isiin jaalalaan sirraa qabamtee jirti. Qabamuu keessa mucayyoon if wallaaltee jirti. Garuu taniin sii dhaamu. Ani sin gargaara si cinaan dhaabbadha. Gaafa ati irraa qabamte immoo akkaan si godhu ni beeytaami ni beeyta. Eenin beeka. Tolcheetin beeka saniif hin yaaddoyin. Maali dubbiin sabbar naan galle diree fuula si gaafadhe bara warma biraatiin harkaa dubbiin harkaa jijjiirte maal isa? Eekoo siif hin himaati maal jennee haa wal bobboharsaa taphachaatiin si himaati. Maal Dafee bara waan sana waa beekuu fedhe. Baraan obboleessa na fakkaatullee waan qabu. Mee Hoseen gattaa himee ni haasoo na kottu asirra taa'e. Akkamitti hin qabne duuba eenyu si hojii wal fakkaata? Obboleessi. Taa'e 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 taa'e. Taa'e. Ayyee dubbiin maal seete yaa bareedduu tiyya bar maali ni beektaa? Dhalaa tanaatu beektaa akkanumatti narraa qaqqabamti beektaa maaliin godha gaarii ani sitti kijibuun fedhu beekti ati qofaan itti kijibuun fedhu ammoo dhalaa biraa akkanumatti ruuhii tana keessaa guuree deema kanaafuu laal annaan ati sittiin kijibuu dhugumaan sitti himaati an waaniin dhugaan si jaaladhu jecha ati sin sobu laal. Duuba dhiira nam dhalaa hedduun jaalatu maal itti godhan gisuma ofirraa si dhiisuu naa wayya. Boodallee suma jaalatan yoo namoota suma jaalatanis jaalachuu dhiisa isaanii. Lakkee akkas hin jeen akkas hin jeen an laal dubartii takka si malee laal odoon fuudhee jiraadhe ta biraatu nin dhiisaa guutumattu suma laal. Akkas taanaan ati amantii hin qabdu gartee booda anallee dhalaan tanarra bareeddoo dhufte ana hiiteetuma isii fuuta. Ati dhalaan na jaalatanii na jaalatan jechuu jirta bara ammaa akkanatti sadarkaa kee ol fuudhutti jirtaa sababa dhalaan si jaalattu jecha boodallee si dhamanuun. Isuma ofirraa irraa dhaabbachuu naa wayya nama akkanaatirraan. Maaliif dhaabbatta isa akkamitti akkaneetta isaa narraan tana naafeetini bashannanna jeetiin fidee nurraa dhiisa haara nu keessan kaasanii. Saati osoo ati fuula kennuufii baatte namni akkanuma lafaa keessa jaalata sirraa fuula argatanii jaaladhu naaf hin jaalattu eedanu dabarsinee waan hunda haasofinaati boruu haasofina. Laa wanni akkanaan ta'u. Lakkii eedanu amma akkanumatti bulfanneeti boruu haasofina. Amma haasoilee fidheetti dubbii tana gara tokkotti baafnee achi booda waan murteessinu murteessina malee akkanumatti waan murteessinu Lakkii dubbii odoo murteessine eedanu rafneetuma boruma haasofina. Laa birrinni eessa dhaqaa miti amma waan himtu natti miti yeroon giseen ifirraa eenyu onnee ta'e keessa jira onneen nama takka nama tokko malee hin qabattu ati akkamitti dhalaa hedduun onnee ta'e keessatti eenyu jaalattaa eenyu dhiisan beekamu. An arra yaadni kiyya qalbiin tiyya sumarra jirti an arraan tana haasawaa hin danda'u bara. Arra harruma qofa. Arra haasawaa hin danda'u arra bullee boru sirri ganamaan siyaasa. Arra arra qalbiin tiyya na bira jirti qalbiin tiyya arra na bira jirti boroo arrumaaf. Boru si wajjin haasawaa arraan tana ammoo arra waan haasawaan barbaadu haa takka. Naafeeti ammaan tana akkanuma bashannanuma malee. Boreesin. Maal taate isaa saantii tiyya? Ariifatee gaasa bashannana arraan tana nu jalaan balleessin gaasa. Sa bashannana irraa maali jettaati ariifatee naan jettaa meenumaa gowwaa ta'ii naan jechuu barbaadde ammatti gowwaa ta'ii naan jechuudha hiikka isii jechuudha yoo ta dhugaa fudhanne yoo ta sobaa fudhanne malee ati amma waan murteessinu amma edanuma murteessine arrumaan tana ammumaan tana keessa irraa deemu. Aboo otoo sii galuu akka nama siin galeen hin ta'in kaasaa maal isaa namaa beeki gaa nuti siyaanne halkan kana dabarsineeti bakka boru sii himna jeenni maali gaa. Duuba ati akkamitti dhalaa si jaalatte? Osoo as bira jiru akkamiin si jaalatan akkamitti si jaalatan? Duuba san mirga isaaniiti an akkamiin nan jaalatin ajeetiin addunyaa hunda waraqaa baasee Mirga qaban si jaalachuu na biraa mirga qaban an qaadhimaa qabaa an namaan boruuf itti jamuu qabaa hin barbaadu sinii maal jettee ittiin himi. Mirga dubartii eegaa jaan akkamittiin dhorkaan mirga dubartiitiin eegata na jaalattees amma kala amma edanu kalaas rafnee boruu. Isaa hirriba maaltu na qaba waan akkanaa dhagaa hirriba eessaa hirribni ijarraa dhufa osoo haga fedhe gangalachaa bulee hirribni wayiitu nan qabu aniiti dafiitti natti himi. Ati akkamitti si jaalachuu danda'anii akkamitti fuula kennuuf dandeettee isa wal argitan? Arra rafneetumaan horii borurraa eegalee akka isaan Nan jaalanne ittiin hima hundatti. Akkan dubbii tana sin gaggaafannee rafuu feetee miidhagsee hirriba jalaa rafuu feete dubbii jala saa. Walumaan rafnaa bara. Magartuun akkamitti si beekte? Isiin akkuma dhalaa birootitti si jaalatti. Magartuun beeku isiis hin beeku hin jaaladhu qubaas hin qabu magartuu Duuba tana. nagaa fayyatti mijiyyoo nagaa san hundi akkanatti akka nama maraatu deemu taati. Faan bara. Isiin otuun guyyaa sana akkasii karaa saniin dhufee fi firraa ofuu baadhe ruuhii tana na keessaa baastii ba'a. Magartuu an sana akkamittiin jaaladha saa? Akkamitti akkamitti jaalanne akkamitti ammaa silaa na jeesti silaa akkasitti karaa sanii siistama uume ofirraa ofuu baadhee jechuutti jirtaami wal beektan jechuudha kan si akkamitti geelee xiyya qaalii wajji sanuu geelee an akkaan jaaladhu waliin akkanatti inumaa wal jaalattee akka nama beeyni natti taata. Sabar isiin joonsiin haadha jeeti magaalaa guutuu sodaata. Sanumaa fi baranii saniin sodaadhu malee isii wanta biraa seete jaalala seete numaan sodaadhaanii isiin. Akkamitti sodaatta anuu maaliif sodaati anuu sodaadhu. Dhugaa manaa mee. Manaama miti manaama miti bara maa ijala diimessitee namni hundi si sodaataa jechuun jirtaa bara. Manaa manaa. Laala mana dhagee abdataa waan guyyaa guutuu na bashannansiisaa oolte fi waan naa goote hundaafuu galatoomi. Amma an haga dubbii sana adda baafadhu qalbiin kiyya sinaa maamtu diddaa jirti hin deemaan amma boru Akkamitti deemta guyyaa kana laa boru deebineeti dubbii sana adda baafannee dhugaa jirtu atillee lafa keessee akkasii haga ati wal amannutti wanti akkanaa jiru wal Guyyaa kana amannu. hunda na bashannansiisaa oolte bashannanni silaa harkanii kanaatti tolaa akkamiin na dhiistee deemta? Galatoomii galata guddaa qabda itti deebina kasaneeti guyyaa biraa walitti deebinee boru ganama dubbii sana adda baasee Intoo akkam? isiillee fidee wal biratti wal gaafa. Intoo Akka isiitti wal beektan. wajjuma bulleeta. Isin na dhiisteen deemtu akkam an qalbii si Laa ana katabeetiin si jira. bulu sii geeleetti yaa fi ana irratti jaalatu bira inuma hin bulu An hin qalbii si deemaa. katabeetiin jira jedhan hin deemtu akkam? Hin deemaa hin deemaa na gaddisa hin deemuuf hin deemaa kaas deemaa bira. Walumaan teenya. Dhiisteen deemini birma buli haa. Ee bargeelee abdataa kana nurraa adda baasu jira. Kun abdataa miti bar. Kun Yuusuf bar. Abdataadha ee abdataa abdataadha Yuusufin Yuusufan. Ati abdataadha. Abdataadha ati. Abdataadha isin deeman ni himta waan himtu. Yuusufin. Abdataadha. Yuusuf. Ha Yuusufii ati Yuusufii Ee Yuusufii abdataasi. Eh? Yuusufii abdataasi. lameenuu simachuudha. Ee anuma Abdataa fi Yuusuf illee moo anuma ee. eegasiifu nama tokko ta'e kootu eega nama lama taate gaafatti nama tokko taate nu keessaa nama tokko argata. Nu Lakkee yaas magartuu.